Ashamaa harka fuunee, kabajamtootaa fi jaallatamtoota chaanaalii koo jalatti argamtan hundumti keessan, bakka jirtan maratti nageenyi koo kabajaaf jaalalaa isin akka qabu isiniin jecha. Egaa har'a walaloo jaalalaa babbareedduu sin affeeruuf qophaa'een jira jechaadha. Walaloo kana dhaggeeffatanii yaada keessan comment, like, share, subscribe gochuun akka ana jajjabeessitan gamanumaan dhaammachaa. Abaaboo koo ni yaada. Yaa iftuu ganamaa maalii asiddisee, dafii na qaqqabi, yaadni na huqqisee. Kottu suutumee koo mi'ooftuu akka dammaa, ani waa'ee keen yaada galgalaa ganamaa. Halkan gad hin ciisuu jaalallee koon yaada, maaloo yaa jarana shaggee koo barbaada. Ofi qofaa kiyya taa'een ofiinan gumguma, anoo maraachuufi wal argaan yoomuma. Ani suman eegaa qofaa kiyya taa'ee, dafii kottu dammee natti dukkanaa'ee. Jiruun natti ulfaatee manni golgolaa'ee, barrisii naaf kottu an sin eegaa taa'ee. Nyaadhu naan sifaa'u dhugaatan dheebodhaa, kan biraa hin laalu an suman eeggadhaa. Situ anaaf ta'a, situ na madaala, onnee dhukkubsateef situ kenna yaala. Si'i dooktarri koo dawaa qaamaa qalbii, boqonnaa naaf kennuuf si naaf kenne Rabbi. Shaggee koo bareedduu kottu sin dhungadha, bara jireenya koo onnee koo siin laadha. Kottu kaa adaraa, na gubee jaalalli, anoo maraachuufi naaf hin dhuftuu maali? Jaalala dhugaa. Mee maaliin jalqabee akkamiin si ibsuu, jaalalan siif qabu akkamiin tarreessuu? Damma koo yoon jedhe atoo damma caaltaa, lubbuu koo siin jechuuf lubbuu kees naaf laattaa. Hafuura ani baasuuf ati somba taatee, ofii kee miidhamuun naaf boqonnaa laattee. Bahee amman galutti anaaf laphee baattee, amman mana seenutti na eega dhaabattee. Ana gattee nyaachuun dhuguun siif hin taatu, anis bar si malee jiruun naan mijooftu. Ati badhaasa kiyyaa si naaf kenne Rabbitu, yaa bareedduu leeqaa eenyuyyuu sin gitu. Ati anaaf addaa dagalee jiruuti, ati du'uu mannaa naan haa nyaatu duuti. Hin fedhu dhaga'uu miidhamuu kee giiftii, na cinaa teesseellee qalbiin gama keeti. Ati narraa fagaannaan nan beeka nan maraadha, kanaafan lubbuu caalaa qashtii si mararfadha. Umurii naaf dheeradhu baay'een si jaalladha, siin yoo si fayyade lubbuu koos sii laadha. Akkamiin siif ibsu? An of beekan ture akkan waa barreessu, garuu jaalala kee akkamiin tarreessu? Haasaa nan haasa'a dubbii mimmi'eessee, amma jaalalli kee of na wallaalchise. Yerooman si argu ija koo lamaanii, naasuudhaan guutamtee rommite onneenii. Sababa isaa beekuuf an hedduun rakkadhe, namattiin himadhu qofaa koon gubadhe. Badiidhaa jaalalli ammaafan gubadhaa? Tura amma sitti himeen afuura baafadha. Galgala kakadheen ganamaan dubbachuu, ijaan yoo si argu dadhabe dhaabachuu. Mee maali humni kee akkamiin na mootee? Onnee koo fudhachuun maalii na dhorkatte? Maaloo maqaallee koo loosh halkaan aannanii, anoo suman yaadaa guyyaa fi halkanii, si jalaa miidhame koo maali furmaanni? Dhiifama naaf godhii yoon si mufachiise, jaalalan siif qabun walaloonin siif ibse. Sagaleen kee dammaa urgoodha akka aannanii, rakkoon sin mudatin argadhu qananii. Nagaan naaf jiraadhu hedduun si jaalladha, jaalalan siif qabun dhoksee sitti himadha. Osoo nan hubatin. Ka'een waa dubbadhaa qomoo koo yaa firaa, dhibee keessa kootiin ka'ee siniif hiraa. Osoo hin ariifatiin suutuma ilaalaa, mala naaf barbaadaa qoricha jaalalaa. Yaa hiriyoota koo jirtan dachii gubbaa, jaartiinii fi jaarsi, qeerroof qashtiin durbaa. Beektu jedheen yaada kan gubaa jaalalaa, na maraachaa jira jaalalti halaalaa. Sight love jedhanii waamu faranjoonni, ijaanan jaalladhe jedhu dargaggoonni. Kanatu na qabee argeetan jaaladhe, ijaanan gaggeessa yooman itti madhe. Daandii gubbaa deemtii babbareeddee shaggeenii, taa'eetan gaggeessaa ani ijumaanii. Ka'ee itti dubbachuuf miilli na kirkiraa, malli narkaa badee maal jettu yaa firaa. Guyyaa ilaalaa oolee yoon galu manatti, dagachuun dadhabe na fuuldura deemti. Taa'een mari'adhe sammuu koo waliin, deemeen itti haasa'a boru bariidhaan. Waadaa walii seennee sammuu koo waliin, nan dubbadha jedhe arrabni koo halkanii. Lafti bariin oolu lukkuunis iyyitee, ijji koo ishee yaaddee arrabnis qophooftee. Kaarruu pasak gochaa shaggeen kiyya dhuftee, aduu saafaa keessa miilli na roqomte. Itti dubbachuufis arrabni takaallaa, qoricha keen dhabe safuu yaa jaalalaa. Itti dubbachuufis arrabni takaallaa, qoricha keen dhabe safuu yaa jaalalaa. Qorichi illee jira dammee koo naaf laadhu, atis arraba koo maalootti dubbadhu. Himachuu hin dandeenye afaan koo luugamaa, akkamuma godhu rakkadhe yaa jamaa. Nan dhiisa yoon jedhe onneen nan dhiisisu, guyyaa jooraan oola halkan nan raffisu. Uu uu maaloo anoo guggubadhe, akkam godhu qomoo jaalalaan maraadhe. Furmaata barbaadeen isinitti himadha, akkas godhi jedha furmaata naaf laadhaa. Intala Oromtichaa, Sabboontuu saba koo kan uumaan si kuulee, akkam nagaa keetii yaa bareedduu shoolee, konkonni funyaan qaxii bareedduu nyaarri kuulaa, bormaatii koo loleen dhufee si wajjin oolaa. Intala mudhii soonsaa miidhagina facaastu, ilkaan kee cabbii sanaan kan qalbii koo na raastu, hafuura natti baasuun maddii koo naaf qaqqabii, laphee koo irratti kufuun kish kish jedhii caccabii. Na gurraacha keef jedhii bakka hin beeknellee dhaqii, gorora kee damma san afaan kiyyatti naqii. Qoonqoo gadi dabarsuun hancufa keen liqimsa, si mo'ee si qabadheen kan kiyya si taasisa. Kottuu narra ciisiiti onnee koo dhaggeeffadhu, jaalala inni siif qabu ofii keetiif hubadhu. Siif jecha jiraadheen an siif jedheen fiigaa, ati miidhamuurraan bakka keen dhiigaa. Alaa yeroo dhuftu karra koo siin saaqaa, bishaan danfiseetan luka kee siif dhiqa. Ija jaalalaatiin si ilaaleen quufa, gammachuu kee argeen an gammadeen kolfa. Dhugaa natti tolta ol fuudheen si badha, nan hudhamaaf malee caccabseen si nyaadha. Golgaa qorraa siif ta'ee hammadheen si raffisa, akka bullukkoo ta'een hamtuurraa si ittisa. Jaalala qofaaf miti hiddi keenya tokkicha, kanaafan si jaalladha yaa intala Oromtichaa. Hayyee egaa hanga ammaatti egaa walaloo jaalalaa isiniif dubbiseen jira. Walaloo jaalalaa kana kan isinii dabarse kitaaba Si Argeen jedhu kanarraayi. Kitaabni Si Argeen kun kitaaba an waggaa tokko dura maxxansiisee eebbisiisedha jechaadha. Walaloo mata dureewwan 190 ol of keessaa qaba jechaadha. Gara fuula duraattis walaloowwan kana akkan itti fufee karaa yuutuubii kiyya sagaleef viidiyoodhaan isinii maxxansu yoo barbaaddan, yaada keessan karaa koomentii naa maxxansuu dandeessu jechaadha. Walaloo kana immoo ofii keessanii ilaaltanii yeroo kaatan liinkii isaa jechaadha hiriyoota keessaniif share akka gootan gamanumaan dhaamsa keessanii dabarfadha. Viidiyoon garaa garaa immoo akka isin qaqqabuuf subscribe akka naa gootan kabajaan isin gaafadha. Walaloon kitaaba kanarraa gara fuula duraatti viidiyoodhaan hojjetamee akka isin qaqqabu yoo barbaaddan, yaada keessan naa katabaa. Yaada keessan karaa komentii ilaalee walaloo isinii qabadheen dhufe jechaadha. Na hordofuu keessaniif baay'een isin galateeffadha, baay'een isin jaalladha. Bakka jirtan maratti Rabbi balaa zabanaa kanarraa hunduma keenya haa eegu. Galatoomaa, ulfaadhaa, horaa bulaa, deebanaa.